Kabajamtoota daawwattoota 4X Entertainment qophii keenya cimdii kutaa takkaffaa erga xumurannee booda amma immoo tapha qubee taphachuu deemna. Tapha qubee qubee tokko filannee qubee sanirraa jecha ijaaruu yookaan immoo guutuu maqaa barreessuudha. Kanaafuu qophiin kun egaa amma taphaati. Qophii tapha keenyaa hanga xumuratti nu wajjin tura. Eenyu akka mo'atu dureettiidha moo asuudha moo anaa ka jedhu waliin lallaa. Mee eenyutu nu fila? Qubee tokko nu fila isin lameen keessa. Anaan nu fila. Nama akka baastee akka nama walgahii keessa jiru. Qubee daa. Qubee daadha? Ayyee. Qubee daa. Fixee? Osoo nani fixee fixanii ati fixee? Okay. Hayyee eenyu dura fixe lama keessa? Okay. Anaa dura fixe tapha. Dhiirarraa kan ka'u daraaraa. Daraaraa. Hayyee an dursaan godhee ati hoo maal goote? Homaan goone. Damee. Dameedha. Hayyee. Damee. Damee inni jira dhiirri? Dhiirri damee ni jira. Ati hayyee 10 qabadhu anis 10 atis 10 qabadhu jalarratti bakka maqaa san barreessiteetti. Hayyee dubartii maal goote? Duree. Ati hoo? Kamaali? Maqaa dhalaa maal goote? Dubartii Dahabu. Dahabu ani immoo daraartuun godhe 10 10 qabadda maquma cinatti. Hayyee maqaa nyaataa maal goote? Daabboo. Oo ati hoo? Daakuu. Daakuu. Daakuu nyaataa miti garuu nyaataa irraa tolfama siif taati. Ani immoo. Laa ta durarra daakuu godhetiin ta lammadaati gasi gasi qeenaan daabboo godhe. Akkam goonaree nu Shan shan sadeema? fudhattanii afaagaa. Ani immoo daangulleen godhe. Daangulleen firiidha. Firii, firii akka shongoree. Khalaas an 10 isin shan shan qabaddaa maaliifuu? Durraa qophaa'an gooteef. Okay. Shan qabaddooti bakka daabboo teetiiti. Bakka daabboo moo? Ati shan qabadhu. Shan qabatti. Maqaa sirbaa maal gootan? Damboshee intala. Sinna galaa abati faana suma Fanangala. Oh bareedaa 10 qabaddu. Ati hoo? Ani immoo bakka daasanii Bakka sirbaa. bakka sirbaa sana. Homaan goone. Hayyee duwwaa qabadhu. Ani immoo bakka sirbaa maaliin godhee? Dafii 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 na kootu iftuutoo sirraan kan yaadde abdiitoo turtee nan cabsin qalbiitoo. Jaamboo jootte. Okay. Atis 10 anis 10 dureettiin duwwaa. Biyya? Hayyee maqaa biyyaa. Dirree. Dabbaal. Dirree. Dirree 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 wallaahi bareedaa dabbaal goote. Ani immoo dadariin godhee 10 10 qabadda. Okay. Bareedaadha. Maqaa bineensaa. Daayinasoor. Oh, Daayinasoor daayinasoor Ingilizeenyaadha. Ingiliffaadha. No. Maal rakkoo? Okay, ni ta'a. Afaan Oromootiin maali daayinasoor? Hin beeku. Hin jiru. Maqaa bineensaa maal goote? Haa kashin jettanii taa'eef hin jette. Daayinasoor ni ta'a. Maqaa bineensaa maal goote? Mana barumsaatti akkasuma Maqaa barachuu turree? bineensaa. Homaan goone duwwaa godhe. Ati hoo? Daayinasoor. Hayyee qabadhu. 10. Daakkiyyeen bineensaa ta bishaan irra deemtu. Hayyee an daakiyyeen godhee an 10. Anoo. Atileen 10. 10 beeyladaa jaarraa koo ni dhabee duwwaadha. Ati hoo? Dog. Dog? Saree moo? Ingilizeenyi moo? Ingiliffuma Bineensa bitti haa. manaati mi? Hayi. Hin jiru waan Inumaa daayinasooruun ta'u akkana taate daayinasoor Lamaan Daayinasoor sareen Afaan Oromootiin himu jirra. No, Afaan Oromootiin dog dhabeeti? Ingiliffaadha. Hin jiru hin ta'u afaan Ingiliffaatiin. Daayinasoor beekaatiin Biyya Faranjii Lamaanuu qabdu baala. Duwwaa. Atis duwwaa mi? Anillee beeyladaa duwwaadha. Atis Duwwaa. duwwaadha. Meeshaa manaa. Duwwaa meeshaa manallee duwwaan. Dabbaa. Anis dabbaa. Shan shan qabadda. Hayyee. Shan shan qabaddaadha. Eenyu akka mo'atu ilaalla. Okay. Hayyee duree ati amma nuuf fili qubee arraan gahee isaatti jira. Hayyee manaa filaa carraan xiyyaami. Mee qubee ulfaatuun si godha akka. Wanni natti ulfaatu hin jiru an. Hayyee. Ilaalla hayyee. Ee. Ee. Hayyee. Ee. Ee. Ee miila sadii tan. Ee. Okay. Nuti waan akka qubee ee nutti ulfaatee hin jiru. Nutti ulfaatu gifti. Himi mee meeqa argatte? Isira dureera ni eegaltu. Duree mee himi? Dhiira. Ee Iliyaas. hayyee ati hoo? Haraam aleek. Ati hoo? Eliyaas. Hayyaa wal keessa reeffillee tokko shan shan qabadha ani immoo eebbisaan godhee Eebbisa argatte. kudhanii qabxii 10 qabadha shan shan qabadha isin. Maqaa dhalaatoo maal gooste? Eebbisee. Ati hoo? Ilhaam. Ilhaam 10 qabadhu ani immoo eebbiftuun godhee 10 atis 10. Eebbiftuun godhee ati eebbiseedhaan. Hayyee maqaa nyaataa anduwwaa Anis duwwaa. Eksi maqaa sirbaa maal goote? Ee ee yes. Anilleen ee yes. Ee yes. Sirba Fayyisaa Furii. Sirba ee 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 kajuu isa qofaan agaree. Okay 10 isinis 10 10. No shan shan Shan, shan. hundinuu. Shan Shan qabadhu. 10 barreeffanna No malee. shan sadeen keenyaa qofaa wal fakkaata. Hayyee maqaa biyyaa Eertiraa. anis Eertiraa. Wallaahi no. Ani Ati ni dhabe. duwwaa godhadhu shan shan naaf as. Hayyee maqaa bineensaa an duwwaadha. Maqaa beeyladaa an duwwaadha. Ati hoo? Duwwaa duwwaa. Ati hoo? Ee. Maali? Ee duwwaa. Hayyee maqaa meeshaa eeloon godhe an. Eelee. Eeleen godhe. Hayyee shan shan qabadda. Na keessa laallattan. Tamaam hayyee amma anaan nu fila. Okay. Duwwa duwwaan nu baaste duree rabbi jazaa si haa kafalu. Amma gaa. Gaa. Ee yalla. Fixe. Fixee nice. Dhaabi. Maqaa dhiiraa gaaddisaan godhe. Ati hoo? Ana. Gammee. Gammadaa. Okay 10 10. Maa gammee fi gammadaa wala tokko. Adda. Gammeen Gammee. madaa jiraan. Gammee dallaa fi amannisoo tolchuudhaaf gammee. La gammee kophaan jira. Okay hayyee. Okay. Maqaa dhalaa. Maqaa dhalaa maal? Gannat. Gannati. Ati? Gammachiistuu. Ani immoo gaaddisee 10 10 qabadha. Maqaa nyaataa. Goommana. Goommana. Ani immoo goommana anis kun wala. Shan shan. Itti yaadee raafuun jaamoo jeetiin goommana godhe. Shan Maqaa qabattee. sirbaa. Galgalootoo. Oh, galgalootoo. Gaara durii galgalootoo. Galaan Maqaa sirbaatii miti kaa ganaa kana qabiyyaati haa jiraa miti. No no kan nyaataati kan sirbaati. Qabiyyaati. Hayyee. Hayyee ani immoo gama kooti ani koo si biraa gama koon deebine. Hii maal? Maal? Yaanni Yaanni koo koo jira irraa dura. Yaanni kootii miiree. Yaanni Gama koo kootirraa jira eegala. dura. Gama kootii irraa inni eegala. Gama koorraan eegale muka. Isin lamaanuu dhabdan. No no qoy amma gama kootirraa yoo eegale yaanni koorraa yoo eegale gama koo jeeme ani immoo gama kootirraa hin qaba. Gama kootii yaanni. Isin lamaanuu argan. No ni ta'a ni ta'a. Gama kootii yaanni. Galaanee koo qiyyaas ni ta'a jechuudha haala saniin. Ana abbaan hin beekaa. Galaaneeti yaa bakka jiru galaanee ta'uu jaa qiyyaas. Isaan lamaanuu argan. Bakka isiin argatturra eksiin godhe eksiidha ayyee. Duwwaa. Hayyee. Baadoo. Biyya himuu Ee biyya himu. gaara mul'ata. Biyya gaarii mul'ata. Okay okay 10 qaba afacha afacha ati biyya maal goote? Gubbaa qorichaa. Gubbaa qorichaa. Ati immoo gaara mul'ata. Gaara mul'ata. Gaara mul'ata gubbaa qorichaa ani immoo gambeellaan godhe 10 10 qabadha. 10 10 qabna hayyee. Hayyee maqaa bineensaa an duwwaadha. Ani maqaa bineensaa gooriillas godhe gafarsas godhe. Oh wayyoo gafarsa gafarsa qabadhu goorillaa miti. Gafarsa godhe. 10 fudhadhate hoo? Fudhadhe. Gaangee. Gaangeen bineensa eenyu siin jee? Bineensa beellada gaangee. Beeladaa kaa. Nuti beeyladarra La. jira bineensa ni jira. Bineensa. Bineensa jira gaala. Gaalli bineensaa miyyoo. Okay bineensa alaatisa. Oh Dhabdee duwwaa maal goote? Gaangee fi gaalaan godheen. Hin ta'u duwwaa qabadhu. Okay. Beeyladaa garuu Beellada Beeyladaan gaangeen godhe. gaala. gaangee anis. 10 10 ayyee. Shan shan. Uummata baalagee fayyaa. Mee itti bara kana Ay, ay, say, Okay, ani meeshaa waan hin godhe. Meeshaa godhe nu baay'ee meeshaa mana keessatti fayyadamu. Faaya garagaraa banna. Ani immoo gaalonaan godhe ka bishaan itti waraaban sana. Ni ta'a mi? Ni ta'a. Ayyee. Akkasii qubee biraati nu fili amma taraan si geesse. Anaan nu filaami qubee? Yaa. Qubee lallaaftuun nu fila abshir. Ayyee. A. Aadha ayyee. Fixee. Fixee dureen fixee ammallee Okay. asuu nu gaafadhu. Maqaa dhiiraa? Maqaa dhiiraa Amiiriin godheen. Okay. Ati hoo Aliyyi. Abdii. 10 10. Maqaa jaarsa kiyyaa. Anis maqaa abbaa kiyyaa. Wallahi Amiira maqaan abbaa kiyyalleen Ahmadi garuu Amiiriin godhe. 10. Maqaa dubartii? Almaaz. Aaliyaa. Ayyaantuu. Maqaa nyaataa? Maqaa nyaataa affeellama. Akaawwii. Bareeda ati hoo Ayyee. 10 10 naaf ati duwwaa qabadhu. Hayyee maqaa sirbaa. Abbaa jennee kaana. Galmaan ganana. Afaanuma keenyaan barannee dubbisnaa. Bareeda ati hoo Amala duraan hin beekne sirratti argirraa. Of ta'uu dadhabdee yaadaan hordoftaa namaa. Dhaabbii qabaatan malee jiruun nam lamaa sirbaa. Shukrii Shukrii Jamaalii. Shukrii Jamaal. Ani immoo afaanii afaan Oromoodhaa kajusanii 10 10 qabadha hundi keessanuu bareedaadha. Hayyee maqaa Maqaa biyyaa biyyaa Asaboot. Asaboot waaw ati hoo? Awustiraaliyaa. Oo ana faariin godhee 10 10. Karaa miif duuba gad deebitan yaadaan. Hayyee maqaa bineensaa hin beeku. La arba. Anis arba. Allaattii. Allaattii allaattiin bineensa? Ee. Ayyee 10 anaaf ati 5 5. Maqaa beeyladaa? An duwwaa Maqaa beeyladaa. Hin ta'u jetteemi wanni Maali? duwwarra hin jira bas duwwuma godhe eksiin ni dha. Hayyee ati hoo? Adurree. Adurree waaw Atu harkatti 10 qabadhu. Nuti ni dhabne. Ee wallaahi. Hayyee maqaa meeshaa maaliin godhe beektanii ani? Afataan godhe. Afata. Kala 5 5 ati hoo? Ankalaba. Kalabni maal? Ankalaba wullee eelee. Hayyee Isin 5 5 an 10. ayyee 5 5 amma duree nu yaami qubee qubee nagaa nu yaami. Za. Zaada. Ma akara sanii nu darbi taati. Hayyee. Hin dhaabne? Dhaabni Dhaabnee jira. Okay. Maqaa dhiiraa maal goote? Ziyaat. Zakir. Ziyaa godhuu keetiin naa dhufuu dide. 10 10. Ati duwwaadha? Ee hin beeku naa dhufuu dide. Okay. Maqaa dhalaa? Zainaba. Zubeydaa. Ani immoo Zainabaan godhe. Nola akka amantuu. 10 10 nu sideenu. Maa naaf isin 5 5. Ati hoo? Maqaan nyaataa zayitii. Dhangala'oodha zayitiin. Zayitii nyaata. Zayitiin dhangala'oo. Way dhugamaa zayitii. Ayyee dhiisi. Ni dhugamaa? Hin dhugamu garuu dhangala'oo. Ayyee ati hoo? Zanjabiil. Mee zayituna yoo goone hoo? Bismillah. Maqaa sirbaa. Zamzamati yaa timiira jaalala qonnaa bira ooli hundasi. Yaa jaabee kadhani yaa zamzamii jaani moo zamzamii. يا زمزمتي يا يا تمي Duba bakkeen irraa jiru. Yaa raha ya zamzamiti. لا زمزمة جزي جو يا زمزمتي يا تو Khalaas hin taane jettee نا eksi. زيرو دايتشو Ayyee. دومي Maqaa biyyaa Zanzabiir biyya Zanzabaar bakka uummanni itti wal araarsaa ture san biyya mi? أتيو Ani duwwumaan naa qabaa haa. زامبيا دان Duwwaa. Anis duwwaa. زامبيا Zaambiyaa? Zaambiyaa. Tanaami duwwatanii hin barreeffadhe. زرزبير جت بلد Okay duwwaa. Duwwaadha. Qabxii keenya lakkaa'amee meeqa meeqa akka argattan? Hayyee. 5 fi 10 katabattan san walirratti herregita fi. An 190. Ati hoo meeqa? 190. Walqixa dhufne? Hayyee ati hoo? 230. Baga nu moote eeyyee. Waa hunda ni moo. Baga milkoofte. Baga nurraa aante. Egaa kabajamtoota daawwattoota 4X Entertainment, qophii keenya filannaa qubeetiin hima ijaaruu irratti nu wajjin buhaaraa akka turtan abdii isinirraa qabna. Hanga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti salaam, nagaan nutti tura. Nagaan tura. Bye. Bye bye.